oduu teenya jalqabaatiin gamtaan Afriikaatii fi mootummaan Soomaaliyaa loltoonni Itoophiyaa 2500 humna nagaa eegsisuu haarawa Soomaaliyaatti akka dabalamuuf hayyama kennan. Waraanni Itoophiyaa ammajjii 2025 irraa eegalee Soomaaliyaa keessa yoo taa'e akka weerartuutti ilaalla kan jette Soomaaliyaan amma waraana Itoophiyaa 7,000 irraa gara 2,500tti gadi buusuun akka Soomaaliyaa keessa turan hayyamteetti. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin Yugaandaa fi Itoophiyaan hariiroo biyyoota lamaanii guddisuudhaaf waliigaltee tumsaa 8 mallatteessuun dhaga'ame. Wayita Itoophiyaa fi Yugaandaa waliigaltee mallatteessuu ibsanitti oduudhuma walqabatee fi kaleessuma Yugaandaa dhaabeen pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahamud Yugaandaatti imalanii achi oolanii jedhame. Waliigaltee 8 Yugaandaa fi Itoophiyaa gidduutti mallatteeffamee fi Hassan Sheikh Mahamud kaleessuma Yugaandaa galuu bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin miseensi raayyaa ittisa biyyaa Wallagga Lixaatti jaalallee ishee biraa ari'uudhaan dubartii takka gudeede hidhaan adabame. Hidhaan kun immoo waggaa muraasaa jechuun hedduun qeeqaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa akkamitti jaalallee biraa ari'uun dubartii gudeede? Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Nolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin gamtaan Afriikaatii fi mootummaan Soomaaliyaa loltoonni Itoophiyaa 2500 humna nagaa eegsisuu haarawa Soomaaliyaatti akka dabalamuuf hayyama kennan. Waraanni Itoophiyaa ammajjii 2025 irraa eegalee Soomaaliyaa keessa yoo taa'e akka weerartuutti ilaalla kan jette Soomaaliyaan amma waraana Itoophiyaa 7,000 irraa gara 2,500tti gadi buusuun akka Soomaaliyaa keessa turan hayyamteetti. Haaluma kanaan loltoonni kun ergama deeggarsa gamtaa Afriikaa Soomaaliyaa yookaan AUSOM jalatti kan tajaajilan yoo ta'u turtiin loltoota Itoophiyaa kunis haga dhuma bara 2028tti kan hojjetu ta'a jedhameera. Kun kan dhaga'ame murtii manni maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhuma bara dabree raggaasisee fi aangoon AUSOM humnoota nageenya Soomaaleetiin akka gaggeeffamu erga hubachiisee booda ture. Akka gabaasa SNTV'n baasetti naannoowwan gareen shororkeessaa jiran irratti loltoonni Itoophiyaa ni xiyyeeffatu jedhameera. Loltoonni amma Soomaaliyaatti bobbaafaman waliigalaan 12,000 ol akka hin taane kan ibsame yoo ta'u kunis loltoota ATMIS jala turan irraa baay'ee xiqqaadha jedhameera. Akka gabaasaaleen Soomaaliyaa bahan agarsiisanitti Soomaaliyaan loltoota biyyoota hundaa irraa xixiqqeessiteetti. Sababiin kanaa immoo Soomaaliyaan loltoota biyya alaa daangaa ishee keessaa xiqqeessuu waan barbaaddeefi jedhu namoonni dhimmicha hordofan. Yugaandaan loltoota 4,500 qabaachuun loltoota hedduu Soomaaliyaatti warra bobbaasan keessaa yoo ta'u gama biraatiin hirmaannaan waraanni Itoophiyaa Soomaaliyaatti taasisu yeroodhaaf shakkii keessa ture. Kunis erga Itoophiyaa fi Somaaliilaand waliigaltee falmisiisaa mallatteessanii booda ture. Finfinneen Somaaliilaandiif beekamtii idil addunyaa kennuun ofiif immoo ulaa galaanaa Somaaliilaand irraa argachuuf yaaddee turte. Soomaaliyaan akkuma waliigalteen Finfinnee fi Hargeysa jidduutti mallatteeffameen yaaddoo abbaa biyyummaa kaasuun gahee Itoophiyaan AUSOM keessatti qabdu mormitee turte. Kanaanis tasuma loltoonni Itoophiyaa Soomaaliyaa keessa hin turan jechuun ammajjii 2025 irraa eegaltee Soomaaliyaan loltoota Itoophiyaa ofirraa baasuuf yaaddee turte. Soomaaliyaan loltoota Itoophiyaa yoo daangaa isii keessaa baafte gareen shororkeessaa tarkaanfii isaanii jabeesse jechuun addunyaanis yaaddawaa turte. Dhimma Somaaliilaandii wal qabatee Soomaaliyaa fi Itoophiyaan erga waggaa tokkoof jechuun bara 2024 guutuu wal dhabanii booda muddee 11 2024 dhumarratti Ankaaraatti araaramuun isaanii ni yaadatama. Soomaaliyaa fi Itoophiyaan Ankaaraatti araaramuu isaanii hordofeeti. Raayyaan ittisa biyyaa amma akka Soomaaliyaatti bobba'u kan hayyamame. Oduu biraatiin Yugaandaa fi Itoophiyaan hariiroo biyyoota lamaanii guddisuudhaaf waliigaltee tumsaa 8 mallatteessuun dhaga'ame.
wayita Itoophiyaa fi Ugandaan waliigaltee mallatteessuu ibsanitti oduudhuma walqabatee fi kaleessa Kampaalaadhaa ba'een pirezidaantiin Soomaaliyaa Ugandaa oolaniiru. Haaluma kanaan Ugandaa fi Itoophiyaan hariiroo biyyoota lamaanii guddisuudhaaf waliigaltee tumsaa 8 mallatteessuun dhaga'ame. Waliigalteen kun yaa'ii afraffaa Koomishinii Ministeerota waloo biyyoota lamaanii Finfinneetti gaggeeffama irratti mallattaa'e. Jilli Ministeera dhimma alaa Ugandaa Jeneraal Abubakar JJ Odengootiin durfamu Finfinneetti Ministeera dhimma alaa Itoophiyaa faana wal argeera. Ugandaa irraa immoo Ministeera dhimma alaatiin cinaatti Ministeerri daldalaa, geejjibaa, qonnaaf Ministeerri biyya keessaas yaa'ii afraffaa kanarra turanii jedhame. Gama Itoophiyaatiinis Ministeerota daldalaa fi Ministeerota damee garagaraatu yaa'ii kanarra ture jedhu miidiyaalee Ugandaa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Ximooxiyoos mootummaan Itoophiyaa walga'ii Koomishinii Ministeerota waloo kana keessummeessuutti gammaduu akka ibsan miidiyaalee Ugandaa bal'inaan gabaasan. Akka Dr. Geediyoon Ximooxiyoos jedhanitti walga'iin tibbanaa kun hariiroo biyyoota lamaanii ilaaluudhaaf carraa kan uume ta'uu kaasuun qormaata biyyoota lameenii mudatan furuudhaaf tumsa naannoo guddisuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii jiru jedhame. Dr. Geediyoon Ximooxiyoos tumsa gaarii biyyoota lamaan jidduu jiru irratti yaada kennaniin walta'iinsi biyyoota lamaanii amma taasifamaa jiru kun itti fayyadama bishaan Abbaayyaa yookaan laga Naa'il haqa qabeessaa fi madaalawaa akka ta'u ni gargaara jechuun akka dubbatan miidiyaan Ugandaa NTV'n gabaaseera. Ministeerri dhimma alaa kun shororkeessummaa naannicha keessatti mul'atu qolachuuf Itoophiyaa fi Ugandaa gidduutti qindoominni akka barbaachisus dubbatanii jiru jedhu miidiyaalee Ugandaa. Ministeerri dhimma alaa Ugandaa Jeneraal Odengoon jiila Itoophiyaa galateeffachuun yaa'iin afraffaan Koomishinii Ministeerota waloo akka gaggeeffame hubachiisan. Kunis yeroo hariiroon biyyoota lamaanii guddachaa dhufetti ture jedhan. Hariiroon Ugandaa fi Itoophiyaa kun waggoota dheeraa dura erga hundeeffame kaasee dagaaguu ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Ugandaa mootummaan isaanii hariiroo Itoophiyaa waliin qabu caalaatti guddisuudhaaf kutannoo akka qabus dubbatanii jiru jedhame. Jeneraal Odengoon dhimmoota hedduu irratti akka mootummaa Itoophiyaa faana waliigalan kaasuun walga'ii guyyoota lamaaf gaggeeffame kana irratti wanti ijoo ta'e tokko waliigaltee 8 mallatteessuu biyyoota lamaaniiti. Waliigalteen kunis inni jalqaba waliigaltee tajaajila qilleensaa, lammaffaan waliigaltee waliin ta'uun hojii raawwachiisuu indaastirii irratti, sadaffaan immoo waliigaltee hojii waliinii damee inerjii irratti, afraffaan immoo waliigaltee bulchiinsa qabeenya bishaanii irratti, akkasumas ammoo shanaffaa irratti waliigaltee hojii teeknooloojii waliinii kan akka qonnaa, horsiisa beeyladaatii fi qurxummii irratti, jaaffaan waliigaltee leenjii qorannoof leenjii xiyyaaraa irratti, torbaffaa waliigaltee gargaarsaaf hojii waliinii qorannoo balaatii fi mudannoo xiyyaaraa irratti kan xiyyeeffate akka ta'e ibsameera. Dhumarratti waliigaltee daldalaa irratti akka mari'atan ibsameera. Oduudhuma walqabatee fi guyyaa kaleessaa Kaampaalaadhaa ba'een immoo pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahamud pirezidaantii Ugandaa walii wal arguun mari'atan. Waggaa tokkoof Itoophiyaa faana wal dhabee dhimma waraana Awusoom irrattis Ugandaa faana waliigaluudhaaf kan rakkate Hassan Sheikh Mahamud kaleessa Yoweri Museveni dubbiseera. Haaluma kanaan pirezidaantiin Soomaaliyaa waamicha ofiisaa gita isaanii Yoweri Museveni irraa isaaniif dhiyaate hordofee kaleessa waaree booda daawwannaa guyyaa tokkootiif Ugandaa akka dhaqee waajjirri isaanii viillaan hubachiiseera. Mariin pirezidaantota lamaan jidduutti taasifame qabxiilee jajjabaa irratti waliif galuun adda ba'anii jedha viillaan Soomaaliyaa. Pirezidaantonni lamaan hariiroo gadi fagoo biyyoota lamaaniitii fi tumsa cimaa biyyoota lamaan jidduu jiru caalaatti jabeessuuf akka waliigalan himame. Waliigalteen Soomaaliyaatii fi Ugandaas akka ibsutti pirezidaantonni lamaan jechuun Yoweri Museveni fi Hassan Sheikh Mahamud ergama haarawaa Awusoom eegaluu isaa waliin akka simatan himanna. Inni biraa pirezidaantonni lamaan raawwii karoora misooma nageenyaa Soomaaleetii fi dandeettii raayyaa ittisa biyyaa Soomaalee jabeessuudhaaf deeggarsa idil addunyaa saffisiisuun barbaachisaa ta'uu cimsanii dubbataniiru jedhu viillaan Soomaaliyaas. Oduu biraatiin
Miseensi raayyaa ittisa biyyaa Wallagga Lixaatti jaalallee ishee biraa ari'uudhaan dubartii gudeede hidhaan adabame. Hidhaan kun immoo waggaa muraasaa jechuun hedduun namootaa qeeqaniiru. Haaluma kanaan miseensi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa tokko Wallagga Lixaa aanaa Haruutti dubartii jaalallee ishee waliin turte biraa ari'uun gudeeduudhaan hidhaan adabamu manni murtii aanichaa BBC Afaan Oromootti himeera. Miidhamtuun jaalallee ishee waliin buluudhaaf hoteela deemuun erga kutaa ciisichaa qabatanii booda miseensi raayyaa ittisa biyyaa maqaan isaa Ajajaa Dhibbaa Fiqaat Siisaay jedhamuun adda baafame tokko jaalallee ishee humnaan biraa baasee ari'uun dubartii tana gudeede. Pirezidaantii mana murtii aanaa Haruu obbo Mootii Addunyaa akkasiin waan ta'e BBC Afaan Oromootti himan. Yakki kun Wallagga Lixaa aanaa Haruu magaalaa Jiituu jedhamtu keessatti akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa Bitootessa 8/2017 galgala keessaa tilmaamaan naannoo sa'aatii 2tti yeroo ta'u raawwate jedhan. Gochi kun kan raawwatame miseensa raayyaa ittisa biyyaa Ajajaa Dhibbaa ta'een akka ta'es kaasan. Guyyicha galgala gara sa'aatii 2 yeroo ta'u miidhamtuun dhuunfaa kan ammoo maqaan isii nageenyummaa isiitiif dhokfame hiriyaa dhiiraa yookaan jaalallee ishee waliin siree kireeffatanii buluudhaaf hoteela tokko deemti. Erga kutaa ciisichaa kireeffatanii booda hiriyyaan ishee kutaa ciisichaa isaanii cufee nyaata ittiin bulan fiduudhaaf achi ba'e. Jaalallee miidhamtuu kana nyaata bitee feestaalaan qabatee yoo dhufe balbala banuu himatamaan Ajajaan Dhibbaa Fiqaat Siisaay jedhamu uffata sibiilii uffachuun loltuu biraa uffata raayyaa ittisa biyyaa uffate tokko waliin ta'uun hoteelicha deemanii balbalatti isa eegan. Jaalallee miidhamtuu kun furtuudhaan yoo kutaa ciisichaa banu loltuun maqaan isaa Muhammad jedhamu Ajajaa Dhibbaa sana waliin ture bilbila irratti qabee kabaluudhaan shugguxii itti qabee birrii 3,000 irraa fudhate jedhame. Sana booda Ajajaan Dhibbaa kun kutaa miidhamtuun keessa jirtutti ol seenuun hiriyaa ishee saggoo qabee gadi darbachuun furtuudhaan keessaan ofitti cufachuun ishee gudeeduudhaaf irra deddeebiin akka yaalee ibsameera. Hiriyyaan qaba waan akkasiin irratti hin dalagin na hin gudeedin jettee iyyituus didee ishees doorsisee humnaan qabuun yakka gudeeddii irratti akka raawwate ibsameera. Sana booda ammoo bilbila gosa Aayiteelii ta'e irraa fudhatee bahee jedhan pirezidaantii mana murtii aanaa Haruu obbo Mootii Addunyaa. Dubartiin kun miidhaa xiinsammuutiif saaxilamuu kan himan pirezidaantii mana murtichaa lamaan isaaniitu erga yakkicha irratti raawwataniin booda hoteelichaa baqatanii ba'uu himan. Yeroo sana jaalallee miidhamtuu yeroo isaan gadi isii ari'an ajajaa poolisii aanaa Haruu Inispeektar Biraanuu jedhamaniif bilbiluu himan. Guyyaa itti aanu ganama isaa hordoffii cimaa taasifameen miseensi raayyaa ittisa biyyaa yakka gudeeddii kana raawwate Fiqaat Siisaay to'atamuu pirezidaantii mana murtichaa BBCtti himaniiru. Loltuun biraa yakka kana keessatti hirmaate Muhammad jedhamu ammoo yeroodhaaf miliqee akka jiru obbo Mootiin himanna. Dubartii gaa'ila hin dhaabbanne irratti yakka gudeeddii raawwate xiinsammuudhaan baay'ee miidhamteettii jedhan obbo Mootiin. Yakkamaan kun kutaa ciisichaa banatee itti ol seenuun osoo isheen iyyituu reebee dhiitee kabaluun dirqisiisee gudeedeera jedhamuun qorannoon karaa abbaa alangaa aanichaatii fi poolisiitiin gaggeeffamaa ture. Galmeen qoratamee xumuramuun abbaan alangaatis himannaa yakkaa seera yakkaa bara 1996 keewwata 620 muraa tokko cabseera jechuun mana murtii aanaa Haruutti himate. Manni murtichaatis ragaa dhimmichaa ofitti fudhachuun ilaalee ragaa bitaaf mirgaa dhaggeeffachuun falmii gaggeessaa erga tureen booda yaada adabbii cimsu gama abbaa alangaatiif yaada adabbii salphisu ammoo gama abukaattoo ittisaa himatameetiinis seeraan wal bira qabee erga xiinxalee booda murtee dabarseera. Dhaddacha guyyaa jimmataa akka lakkoofsa Itoophiyaa Bitootessa 26 ooleen himatamaa fi fakkaattoota isaa ni barsiisa. Kaayyoo waliigalaa seera yakkaas galmaan ga'a kan jedhuun himatamaa hidhaa cimaa waggaa 7tiin adabee jira jechuun obbo Mootii Addunyaa BBC Afaan Oromootti himan.